Laba. Aane. Goomane. Akka jechamne akka babbalee murush baatire. Okay guys, akkamii hordoftootaa fi dhaggeeffattoota Baddisaa Show, har'aan sana qophii isiniitti gammaddan isinii qabannee dhiyaannee jirra. Qophii keenya har'aatiin haga xumuratiin hojii tura. YouTube keenya Baddisaa Show subscribe godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa. Okay, kan mataa turaatiin har'aan tana kan laalloo tapha kubbaa kaalsiiti. Kubbaan kaalsiin namoota hedduu biratti tapha beekamaa, jaalatamaa fi yeroo bareedaa fi hawwataa yeroo ijoollummaa keenyaatiin dabarsinedha. Kubbaan kaalsii kubbaa gartee nama hedduun ta'anii taphatan, tapha hedduu jaalatamaadha. Yeroo ijoollummaa keenyaa boota bal'oo meedaa dirree irraa irratti baanee yeroo baay'inaan ijoollee baadiyyaatiin, ijoolleen magaalaatiin illee hedduu taphatanii. Haa ta'u malee, kubbaan kun gartee kubbaa yeroo hedduu wal loluus ni qaba, seenaa adda addaa qaba. Kubbaan kaalsiidha kun, kaalsii kana nama gartee haalaan tolchuu beeku jira, kan beekne jira, sirriitti namni hin beekne hedduu irraa hiikkatti, waa hedduu jira. Taphni kubbaa miilaa akka waliigala tapha jaalatamaa fi bareedaa yeroo ijoollummaa keenyaatti dabarsinedha. Egaan taphoota hedduu kan taphoota akka beetelabsii, taphoota akka kiiroo koorkii fi kana kana ni argatanii. Baddeessaan Show subscribe godhaa. Galatooma.